Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Baga ayyaana Eid al-Adha kan bara 1446ffaatti isin gahe jecha, Iidni kan barakaa, kan aafiyaa, kan waloomaa isiniif akka ta'u gamanumaan hawwii keenya isiniif dhiyeessina, hordoftoota OIT. Egaa Iidni maal fakkaata? Akkamitti salaatama? Akkamitti darbaa jira kan jedhu har'a magaalaa Jimmaatti argamnee kan waliin daawwannu ta'a. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Warra baranaa kan bara hedduu isin haa godhu isiniin jenna. Guyyaa ciida baranaa magaalaa Shaggar City, magaalaa Finfinnee jechuudha. Magaalaa Finfinnee keessa iddoo Shaggar City jedhamutti, dirree ciidaa naannoo kanatti argamutti salaanne. Asitti ammoo namoota adda addaa arganne hundaa dubbisnee isiniin kenna. Asitti ammoo akkuma agartan Ustaaz Ibsaa Hasan asitti argadhee jira. Isaan baga isiniin gahe akka isiniin jedhaniif jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد الأضحى wantoonni adda isa godhan maal fa'a? بسم الله الرحمن الرحيم. Dura dursa uummata islaamaa addunyaarra jiran kan afaan kiyya kana dhagaan hundaanuu bakki isinin gahe isinin jedha. Ciida jechuun afaan Arabiiti. Ciida jechuun waan deddeebi'uun ciida jette Arabni, waan namni tokko aadaa godhatee deddeebi'uun ciida jedhanii. Afaan addunyaatitti sabni kamuu afaan isaatiin waan mataa ayyaana. Nuti akka afaan Oromootitti ayyaana jennaani. Adha jechuun immoo ciidota islaamni qabu lama yookiin sadi keessaa ciidni guddaan, ciidni arkaana guddicha, arkaana hajjii of keessatti ammatu ciida al-adhaa kana. Adhaa jechuun gocha gaafa guyyaa 10ffaa hijjaa keessa gaggeeffamu, udhiyyaa yookiin wareega Rabbiif godhamu jidduu sa'aatii duhaa godhamurraa maqaan kun itti bahee. Adhaa, adhiyaa, idhiyaan maqaa adda addaatiin itti moggaasan ulamaani. Ciid al-adhaa wan adda godhu tokkoffaa moggaasuma maqaa isaati, gocha isaati waan wal qabatuuf Ciidul Adhaa jedhaniini. Lammaffaa, rukniin guddichi arkaana islaamaa keessaa inni shanaffaa fi inni guddaan, kan namni yoo isan raawwatin arkaan islaamaa guuttate hin jedhamne, nama dirqama isarratti ta'e, لمن استطاع إليه سبيلا ka jedhamu, hajjiin isa keessa gaggeeffamaa. Akkasuma guyyoonni gurguddaan hatta Ramadaana illee caalan kan akka addunyaatitti Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam 10 Dhulhijjaan guyyaa isaa goolabama, guyyaa iidaa kana. 10 Dhulhijjaa kan jedhamu guyyaa iidaa kana goolabama. Ammoo bidaayaan jalqabbiin guyyaa ayyaama tashriiq immoo isarraa jalqaba, guyyaa iidaa kanarraa haga guyyaa 13tti deemaa. Guyyaa 13 kana keessatti sirni hajjiiwwan kan raawwatamu, dhakaa darbannaa jamratul aqabatul sugraa kubraa ka jedhamu guyyaa sadan kana keessa raawwatama. Guyyaa sadan kana keessatti namni hajjiin ta'in immoo hajjiin dhaqin biyya addunyaa keessa immoo wanti isaa hayyamamu keessaa tokko waa lama. Tokko takbiiraa ciidaa kan salaataa wal qabatu haga guyyaa ayyaama tashriiq asriititti, aduun guyyaa san dhiitutti jechuu danda'a. Inni sadaffaa ammoo guyyaa sadan kana udhiyyaa gorra'uun nama laaffiseef, Rabbiin nama isaa laafte, keessattuu abbootii qabeenyaa, nama qabeenya qabu. Guyyoota sadan kana keessa wanni musliimoota addunyaarra jiranii hayyamamu inni tokkoffaan takbiiraa ciidaati. Takbiiraan ciidaa gaafa asrii guyyaa Arafaa irraa jalqabee haga asrii ayyaama tashriiq guyyoota 13ffaa itti fufaa. Akkasuma immoo guyyoota sadan kana nama udhiyyaa Rabbiin isaa laaffisee gorra'iinsa jechuudha. Hoolaa, re'ee, akkasuma gaalaa fi loon irraa jechuudha. Akka shari'aan islaamaa lafa kaa'etti qulqulluu gaarii tan taate, ta ija nama guuttu, ta qalbii nama guuttu, ta foon qabdu, ta ofii isaatiifuu qalatu itti gammadu, ta yoo namni argellee namaafuu itti gammadu, san immoo waan sanii olitti daran bareedduu tan taate Rabbiif jaalatee guyyaa kana waan kana raawwatu immoo yaadannoo guddicha seenaa memory ummata islaamaa hunda keessa tan jirtu, yaadannoo seenaa Nabiyallaahi Ibraahim gaafa ilmoo isaa gorra'uudhaaf gadi ciibsee ajaja Rabbi isaa raawwachuudhaaf, wayita inni gorra'uuf fixee jira, inni قد صدقت الرؤيا, gorraatee jirta jechuudha. Hiikni isaa albeematu muruu dide malee, guyyama isaatu gahuu didee hafe malee, Ismaa'il gaafsan Ibraahim ilmoo isaa gorra'ee jira jechuudha. Wanti kan godhameef jedhan ulamaa'ni, Nabi Ibraahim Khaliilur Rahmaani, Rabbi qofa jaalatadha, waan haga Rabbi jaalatu hin qabudha. Ilmoo argannaan. Ilmoon jaalala Rabbii san irraa xiqqo qoodatu eegallaan jaalala ilmoo san qalbii keessaa gorra'uu barbaade Ismaa'iliin gorra'i jedheeni achuun gorra'e of keessaa baasee jira Khaliilur Rahmaan hin ta'e hafe jechuudha. Yaadannoo seenaa guddicha kana yaadataa wayta bishaan zamzamaa dhuynu Haajarii fi Ismaa'iliin isii lafa duwwaa lafa mukni keessa hin jirre bishaan tokko hin jirre ilmi namaa hin jirre keessatti ilmoo wajjin rakkattee gaafa Rabbi isii furee bishaan sun isiidhaa bahee gammachuu guddaa seenaa Islaamaa keessatti gumaata guddaa maa'u samaa'i suqyaa Ismaa'iil hazmatu Jibriil maqaa gara 52 ulamaan Islaamaa lafa kaahu yaadachaa ciida yaadannoo fi seenaa fi sadarkaa gurguddaa wal qabate Ciidul Adhaan waan Ciidul Fitriin caaluun dachaa hedduu qaba jechuudha. Maasha Allah. Warra ummata Islaamaa bakka jiru hundatti nagaa itti nu dhaamate. Ummanni Islaamaa ammoo guyyaa kana sadarkaa tokkof guyyaa kana ummanni Islaamaa wanni gochuu qabu inni jalqabaa ciida jechuun guyyaa gammachuuti. Ilmi namaa ruuhii fi qaama. Waan ruuhii ibaadaa dalagee jira, waan qaamaa ammoo guyyaa kana waan ittiin bashannanu, waan ittiin gammadu shari'aan daangaa Rabbii keessatti isaa hayyamtee jirti. Maatiin wal firri wal quba qabaatu, wal ziyaaruu, rakkataa nyaachisuu, wal gammachiisuu, wantoota tapha gaggabaabaa shari'aan Islaamaa akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa kan Aayishaan Rasuulli guyyaa ciidaa mana gabbaatee Habashaan masjida keessa taphatti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam laaluu feetaa jedhanii ilaaluu fedha jennaan hayyee na duubaan dhaabbadhu an si sattaraa jedhanii isiin Rasuula Rabbii ceekuu duubaan ol baatee fuula boqoo isii kana boqoo Nabi Muhammadin maxxansitee mana gibbii keessa tapha gibbii masjidaa keessa taphatte Habashoonni uleedhaan jechuudha makkatoo keedhaniin kan. Isiin laaltee wayita isiin quuftee geeffattee jedhee Rasuulli Rabbii guyyaa ciidaati. Ee geeffadhe jennaaniin hayya deemi jedhee hayaa idhabi jedhee Rasuulli Rabbii deemi jedhee sallallahu alaihi wasallam. Bashannanu guyyaa ciidaati. Jari kun ajnabiidha maa laaltan jenneen Rasuulli Rabbii. Jaarti isaaniiti deemi deebi rakkoon kun hin ta'u shari'atti jedhanii hin ariine Rasuulli. Guyyaan ciidaa guyyaa bashannanni daangaa Rabbii keessatti hayyamamu waan ta'eef maatiin haga sadarkaa isaatiin akka Rabbi isaa laaffisetti guyyaa kana guyyaa gammachuu maatii isaa gammachiisuu, fira isaa gammachiisuu, ollaa gammachiisuu, wal quba qabaatuu akkasuma namni wal dhabbii qabu carraa guyyaa ciidaa guyyaa gammachuu kana sababeeffatee walii araaramuu, wal maxxanfatuu, guyyaa gammachuu facaafnu akka kalimaa babbareeda ummataa kenninu hadiyyaa hadiyyaa minal kalimaati kal jechootarraa, nyaatarraa, gammachuu adda addarraa ummataa kenninu ta'uu qaba. Guddaa guddaan hundaa olitti immoo a'zamu al-ayyaami cinda Allaahi yawma al-nahri thumma yawma al-qarri jedhe Rasuulli Rabbi. Yawma al-qarri jechuun guyyaa yastaqiruuna fil mina fi mina. Guyyaa mina keessa moo hujaajonni turaniin qarri jedhaniin. Yawma al-nahriin immoo guyyaa Arafaatu caala moo guyyaa iidaa kana caala jidduu ulamaa'a khilaafa jira. Guyyaan kunillee guyyaa guddicha addunyaa jedhamuun beekama. Kanaafuu guyyaan kun guyyaa ma'asiyaa tahuu hin qabu. Guyyaa ikhtilaaxa dhiiraa dubartii wal keessa laaqamtu, haraamni gargaraa keessa gaggeeffamu, muuziqaa dhageeffatuu fi muuziqaa shubbisa adda addaa wantoota haraamaa keessatti gaggeessanii miti. Ciida jedhamee gammachuu jedhamee maqaa gammachuu jalatti daangaa shari'aatiin ala tarkaanfatuun dhorkaadha. Huduuda Rabbiitu huduudni Rabbiitu bal'aadha. Daangaan Rabbii keessayyuu bal'aadha. Bashannanuufillee, taphachuufillee, of gammachiisuufillee keessi daangaa Rabbiitu bal'aadha. Daawwattoonni keenya warri addunyaarra jirtan hundi keessanuu ka biyyarraa baatanii maatii keessanirraa fagaattanii ciidni kun ciida gammachuu isinii haa tahu. Kullu caami wa antum bikhayr, kullu caami wa antum atqaa wa anqaa wa afrah wa aghnaa jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Guyyaan Ciidaa guyyaa gammachuu, guyyaa bashannanaa, guyyaa tokkummaan muslimootaa akka addunyaatti akka ifa aduu calaqqisee mul'atudha. Guyyaa hiyyeessaa fi sooressi wal qixa gammadudha. إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا Maarree guyyaa kanatti tokkummaa fi wal danda'uun baay'isee calaqqisa. Kan qabu kan hin qabne gargaaree, hiyyeessis sooressarraa gammadee wajjin iida dabarsu. Maarree nutis magaalaa Jimmatti yeroo imalle kanuma argine. Akkuma argitan xiqqaa fi guddaan osoo wal hin tuffatin, osoo walitti hin jabaatin wajjin hiriira tokkotti galanii jaalala guutuudhaan wajjin iida dabarsuutti argamu. Maarree iidni biyya keessanii maal fakkaata? وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد. وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. Egaan daawwattoota keenya, haaluma isin daawwattaniin iidni magaalaa Jimmaatti bifa miidhagaa fi hawwata akkanaatiin salaatamee jira. Akkuma argitan uummanni illee bal'inaan ba'eeti salaatee amma gara mana isaatitti deebi'utti jira. Egaan iida har'aa irratti imaamonni keenyas ergaawwan nu fayyadan hedduu nu dhaamanii jiru. Iidni akkamitti akka dabarfamuu qabu, gammachuun musliimaa maal akka fakkaatu, kan qabu kan hin qabne gargaaree akkamitti akka wajjin dabarsuu qaban uummataaf dhaamaniiti jirani. Egaa iidni keessan iida gammachuu kan barakaa isiniif haa ta'u. Irra deebiidhaan Iid Mubaarak. Magaalaa Jimmarra kan isin wajjin ture ana Sa'ad Ahmadiin. Irra deebiin Iid Mubaarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Iida baranaa kan bara hedduu isin jenna. عيد مبارك. عيد مبارك، من العايدين من الفائزين والغانمين والسالمين، كل شيء تمام، مبسوط. هرا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Kana gaa kunoo bakka. Baga siin gahe. Baga waliinuu nu gahe. Eenyuun baga siin gahe jechuu barbaadda? Namni an baga ittiin siin gahe jechuu barbaadu. Jalisi afaan hin mannaa. Jallisi. Jallisi. Jalisi gaa. Eenyu Irra deebi. baga siin gahe? Baga waliin nu gahe. Baga siin gahe. Baga siin gahe isinis. Eenyuun baga siin gahe jechuu barbaadda? Namni an baga ittiin siin gahe jechuu barbaadu tokkoffaa ummata islaamaa cufa ka fagoo jiru, ka dhihoo jiru, ka biyya keessaa, ka biyya alaa jiru, keessattuu lammiin teenya jechuudha. Baga ittiin isin gahe jedha. Ayyoo abboo keenya dabalatee hundaa'u fira keenya hunda baga ittiin isin gahe jennaan. Baga waliin nuun gahe jenna. Guyyaan guyyaa gammachuuti, ni gammannaa, gammachuu kanallee waliin qooddannaa. Akkami gammachuun har'aa maal fakkaata? Qeebaluu, Baay'een gammachuun illee lafti illee taatee caama, roobni illee hin jiru, namatti tola. Addaan sin jaa saahiba, gammachuun jechuun hawwii amataati beektaa, hawwii amata Waan waggaa keessatti eegame jechuudha. Yes. Turtii waggaa tokkootiif eegamee guyyaa dhufe, guyyaa guddaa. Guyyaan guyyaa gammachuuti, hin bareedanii bareenneeti akkatti gammadaa oollee jechuudha. Rabbii keenya faarsinee, guddina rabbii garsiisnee, akkasuma guyyaan kun guyyaa haala Akka addunyaatti. Akka addunyaatti jechuudha. Gammachuu of qofa gammaduu osoo hin taane Waliinii walii gammachuu kana waliin qooddatee, ka harka qalleeyyii isaa yaadatee, ollaan ollaa yaadatee, akkasitti waliin dabarse jechuu guyyaa kana. Maasha Allah. Guyyaan har'aa guyyaa hajjii guddichaati. Ammas guyyaan guyyaa rabbi faarsanii, guyyaa rabbi itti guddisanii, zikrii heddummeessinaa, rabbi guddisnaa, takbiiraa jenna jechuudha. Inshallah, inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Meeshi. Kanaafuu maal jenna reedu? Kanaafuu zikrii isin dhaabne jechuudha daawwattoota keenyaaf. Guyyaa har'aa Gammadaa fi iddoo gammachuu keessa daangaa qofa akka akkuma hin baane, viidiyoo amma dura namoota dubbise irratti naaf dhaaman, daangaa rabbii keessatti haa gammannu yaada guyyaa jedhu kana namni, zikrii haa baay'isnu yaada jedhu fa'aa nuu kennanii. Gammadee keessa bahuu danda'a. Dhaamsi kun bakka hundatti isin haa qaqqabu isin jenna. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، والسلام عليكم. Bagattiin isin gahe.